gaafa baya kana galee gaafa lammata indaatti ijoolleen Amaariif fayyadaman adaamaa jiran waan ta'e indaatti osoo hin jedhuuni didee deemee eega deemee እናቴ በባህር ገብታ እኔ መኖር አልችልም እኔ ከእናቴን እከታተላለሁ jedhee bayee jedhe achirra inni deemee gaafa ji'aati moo maal akkasnaa himanii hangafsan Sumaalee jira Sumaalee dhaquutu iyyuu nama dhiba malee ol deebi'uun baay'ee gabaabaadha ala xurii ol deebi'ee gizee ol deebi'ee jedhu daa'ima kiyya argachuu hin dandeenye lafarratti ummata amma jabaa godhee akkanatti viidiyoo wal waraabee ebaluun gargaara ebaluun akkas godhaa jedhu kana footoo daa'ima kana akkana qabadhee karaa gubbaa Finfinnee deemaa ture jechuudha. Guyyaa tokko duwidaa fi harka kiyya akkana walii hidhadhee deemaa ture jechuudha dadhabee deemu. Gaafa achi Finfinnee irra karaa Adaamaa gaddeebu makiina kadhadhee gaddeebe. Wanti naan jedhan saladdii wada Finfinnee du'al takka mana charchii jira jedhan. Takka immoo bakka wannummaan naa himan ijoolletti kooleen ni osa wajjooluun naa himu. Waggaa tokko guutuu kararraa soqaa dhagee hifadhee gaafa kaan mucayyoo wayii Suudii as Dubaayii kana jirti ilmi isiitii fi mucaan jabaan kiyya kun hiriyyaadha. Isitti himee akkanatti boottii ganama galgala midhaan hin nyaattu osoo biyya san deemtee akka miidiyaan fayyadaman kanatti fayyadamtee soqattee hoo asitti wayitti waanuma waraqaa ittiin battanattuu dhabde jedhee mucaan haaratti haati waan sila biyya namaa dhufaniin tana guutuu narraa fittee Dubaayii na fidde galata saniif birrii ji'a torbaa guutuu isii kafalee jechuudha. Birrii ji'a torbaa anarra dubbadhe waan kana birrii ji'a torbaa guutuu nama nasi fide sanii kafalee birrii afaan deemtummaa mucaa guddaa kana barumsa seensise jechuudha. Xiqqaa kana harkaan soqaa namni yaadatte yoo jiraattan gaafni miidiyaa irratti gabbayee dubbadhee sa'aadaan wal beekta jedhee yaada. Sa'aadaan viidiyoo na hojjettee achii ka'ee haasiyaa faa gizee mucayyoo Suudiitti ajjechaatti murteessan Leela yoo san jammare viidiyoo kiyya daa'ima kiyya hojjechuu isin jala deemaa ture inni erga nan galchitanii barreeffama danda'u shangulitti bochaa inni erga nan galchitanii odoma akkasitti isa soqu kana itti aansee guddaa kana barumsa guyyaa halkanitti deebisee barumsa guyyaa immoo shufrinnaa barsiisaa osoo jiru gaafa inni shufrinnaa san barsiisee guyyaa fudhachuuf waraqaa isaa hunda fitee ummii yaanjummaa eebbifama gaafa inni naan jedhu lafa jala torbaan birrii 10,000 ergee fi gammachuu isaa birriin sunillee haadhafaatee osoo bira naan gahin daa'ima kiyya osoo inni deemee amma guyyaa kana sanattalee inni galaa jiru karaarratti eeganii yaani warruma mana kiraa hin jiraami Itoophiyaan beektan ka ilma ofiitiin ilma jijjiiratama daa'imni kiyya na jalaa qabame hin dawwala silkiin hin jiru ani waan garaa isin nyaatu keessa Sumayyaa waan kana nasirattee turte raadiyaallee nasirattee turte waan kana obboleeyyii nuti obboleettitee tarabbiitii obboleeyyan hin qabu naan jeenjaanii turanii haa ta'u waan jiru himuun bareeda haadha faateeni haadha abbaa kiyya takkittiidha nama takka qabu arra amata 17 deema abbaa ijoollee tanaatiin daddaba jechuudha soo qaalii nama asiitti dawwalee mucaa kiyya sannaa laalaa jedhuun hin qabu warri gibbii gizeetti dawwalu silkiin isaaniin hojjetu daa'ima kana gaafa guyyaa 3 waraana seenuu isaa dhaga'ee gaafsan maraadhee Siraajin ni beekta jedhee yaada miidiyaa sanirratti dhufanii sabboona hin beekta sabboonaan 50,000 akka fala isin maan maraatu tanarraa haftee mucammaa sun achi haa ba'uuf jedhanii 50,000 sunillee Itoophiyaa dhaqee isaan laatu godhanii mucaa kiyyallee achi buutee dhabamsiisanii jechuudha. Maa inni carraan kiyya akka ta'e walaagalatti haadhafaate ijoolletti yalachuu tasibiilaan guddisa tana wal bira dhabee jechuudha. Waan na gaafatteef kabajansi ijoolletti yaa tasibiilaan guddisa tana lachuu wal bira dhabe. Akkamitti kana osoo soquuf argachuuf tattaafadhee kana barsiifadhee biyyaa baafachuuf osoo tattaafadhu kanas na jalaa qaban. Qarshiin sunis hin deebine daa'imni kiyyas naan deebine. Eeda itti bule akkasittiin harka kenneen ta'e nan obboleettiin tante. Haay sun deemee kalaas yookiin kanan argadhan jedhe. Haay immoo kunin dhufaa yookiin kanan naa deebi'an jedhe. Sabrii gochuu didee kanallee kan namittitu na biraa achi taree da'u jedhee beekta namitti na laalaa tarte. Kanallee dhabee kan shaangullitti bochaa narratti ergina narraa cufsitan ergina na jalatti shaangullitti bochaa ma warra bu'aa jira har'a seenaa himaara malee seenaa kiyya gisee hunda himaara hin dhageenye waan jetteef kabajuuf hima malee ni muture saa mucaa kana akkuma dhabeen dhabee hordofuu ittuma fufee gaafa waggaa ga'ee ummaati yaannaf seenni jira ati hin booyinii jedhee naa dawwale gaafa kana lubbuun natti deebitee mana madaami san keessa dalaguu dadhabee ijoolleen sun zajaanaa godhanii waraqaa naa dalaganii waraqaa san eega dalagamillee ji'a takka ga'ee gaafa amma mana kan keesseenu kana asii Itoophiyaa gadi bu'ee namu mana taqabbaluun qabu mana ijoollee tiyya lamaan walitti gate ijoolleen tiyya lamaan ta walitti gate battanamte manni kiraa sun cufame
nama taqabbaluun qabu namoonni miidiyaa beeytan taqabbala ufitti na fuudha jennama hedduutti dawwalee hiriyyittii teetitti dawwalee jechuudha. Hiriyyittiin tantee ansaatii si taqabbaluun qabu naan jette. Ansaatii si taqabbaluu hin qabu naan jette. Sanitti illee irraan dhaabanne sagalee qabee fi obboleettii tiyya miidiyaa hedduu beeyta mana hedduu dhayita nama hedduu taqabbaltee gargaaraa jirta yoo yaadatte intala gaafa baajaajiin bakka kana dhaqe birrii fuudhi baajaajiin bakka kana dhaqe gaafa jettaniin isin jala taa'aa ture. Nama hedduu wajjin deemaa jirta birrii isin gaafadhu miidiyaa gurguddaa adda addaa na fiddaa fi si barbaade bilis bakkuma jirtu na aaraane ani dhimmooyiiti fi hadaamaa deemuu hada hin dhaqqabu naan jette. Irraan kaayanne hin dhiise nama hedduu jaalattu hedduu kabajjuudha nama hedduu yeroo hedduu gastii waliin seentaniidha. Irraan kaanne hin dhiise si galee akkasumattiin akkama carraa ta'an achillee gabbu'ee difratii qaba waan ta'eef bakka sanis dhaqee eegas mucaa waraana jiru kana bira dhaqee osoo isaan shiraaf dhuftee fireendiisiiti malee ilma isii dhalteetii miti. Egaa jedhanii tokko gabbaa jira tokko seenu jira footoo gadhiisee jira jara san jidduu seenee duus du'e jedhee daa'ima guddaa kana dhaqee mucaan naagarraa wayyaa ummaati jedhee na fiigee mucaan kiyya nafseetii na bite sababa inni ummaati jedheef jechuudha. Akkasitti dhaqee bakka waraana san dhaqee laalee gaafa kaanii mana keessa inni atillee akka san nama uffachiiftee ani gadi bu'ee footoo salaxaxafee ka'ee Dubaayitti deebi'ee odda deebi'ee amma ji'a 5 jaaffaa jira jechuudha. Sanuma keessatti ayi deebi'ee raadiyaa tana bira ji'a 5 taa'e. Kiraa mana osoo nan gaafatin maal nyaatta maal dhuyda maaltu si dhibe haayizoo osoo isiin naan jettu ji'a 5 taa'ee jechuu wajjin dhabame si galee ilmoo kiyya dhabuu yaadda'u irratti daa'imman tiyya naa dawwaluu dhabuu irratti asiis dhufee dalagaa dhabe jechuudha. Annama hagana fattanameedha alhamdulillahi rabbil aalamiin seenan kiyya kana fakkaataa. Naan jettee fi akkaataa itti naan jettee fi guyyarraa niin booya guyyarraa bakka guyyarraa numaan booya viidiyoon kiyya sun wanti ati naan jette kalaamni kan kee amma tanaan ani aslittillee mubaarakittillee ergee viidiyoo hojjenna viidiyoo Itoophiyaa galtee laxxafuun maal faayidaa sii qaba naan jette obboleetti afaan keeti. Wallahi wabillahi summa wallahi akkana jette ba viidiyoo ati Itoophiyaa keessa deemtee laxxaftee waa si gargaaree ati laxxaftu sin fayyadu nutu si laxxafa naan jette lubbu naan laxxafne viidiyoo kiyya naan laxxafne naan hojjenne asuutatu nama mosari natti dubbataa naan hin jenne achirra dhaba mana goote afaan kee qabattee teette Nasri Aanolee baga maxxansee baga dhuftee ammaan dubbachaan jirtu si qabeera shabakaan na fakkaata waan ati jettu san hin beeku. Jarana kiyya nagamu sagalee mudii qabataa jirtu illee hin beeku ani dhugaan dubbadha ani nama waggaa afur asirraa imimmaan bu'eedha. Jarana warri ka wales sagaleen kiyya dhagayamaa jira qoy sagalee. Wannan dubbar daga yama radia. Akam gona jettere ada singke. Wannan dubbar ni daga yama mi sibira. Daga ma. Amman daga. Ani amma wani sinni kana lali. Mali betta ani yoka yechuni ani famous ani abaftami ani takkasi techo sontane anis ummata kanan fammase sigale. Ummata kanan fammase yoka baradde barumsaan yookaan ammoo qabeenya sontaan ummata kanaan fammase takkaa nama tuffadhee hin beeku ani ni beekta jechuudha. Ani wanni namaayyuu gastii hin galchineefi nama 100 yookaan 200 na hordofu sanniin keessaa yookaan namni rakkataan nama 10 nama 20 nama 30 siigalaa miti hunduu na galchaadha irra caala warra birrii nyaattame dubartoota rakkatanii nama hedduu na galchi rakkinna isaanii wanni siigalee wanni hin galchineef maali tokko galchee yoo tokko dhiise haati faatee nu tuffattee jedhan yoo tokko rakkina fudhee tokko dhiise tokko ammoo haati faatee akkana gootee ebeluuf akkana gootee ana na dagattee jedhan san jibbaadhaaf jecha wallaahi oli hin galchu nama gastii kiyyaan sanuu yoo ol galche takka bila ol galcheeti wannedha malee ani kun jimmaa kun arsii kun maali yoo meebii qoosaaf waa jedhe malee takka karabbillee natti argu tuffii namaatiif guyyaa takka waa jedhen beeku
yoo qoosaa keessa waan barbaade ni jedhaan. Tuffii namaatiif waa jedheen beeku. Keessattuu ani ijoollee mana madaam haadhallee borullee iftaanillee gara fuuldurallee yoomiyyuu isin hin tuffadhu wanni isin beeku qabda. Osoo ilaal makiina rangalchee viillaa irraan ijaarellee ijoollee mana madaam yoomiyyuu nama isin tuffatu miti. Isin eenyu oli haadhallee borullee gara fuuldurallee hojjetaa mootummaatiillee oli barataa barsiisaallee oli isin. Argitan yoomiyyuu isin hin tuffadhan abbaan barbaade osoo isin tuffateeti ani gara keessan jira jechuudha. Seniif gala miti isi warra ijoollee mana madaam jechuun warra osoo barumsi hin qorin jireenyi qoree lafa isin kaa'e jireenyi bilcheessee lafa isin kaa'e jechuudha ijoollee mana madaam jettatan jechuun. Gatii kana ta'eef ani ummu Kaaliditiyyaa yoo jecha isaanillee siin jedhee jiraadhe wallahi ani hin yaadadhu inuma hin yaadadhu waan jedhu eenyu gastii kiyya seene eenyu bu'ee eenyu maali inuma hin yaadadhu. Muutii kanallee mee maaf si qabadhu obboleetti ta'e wanni si qabadhu maal atamana siree anolee wanni jennaani sila maal tuballeesse maal tubade inni waan asii achi oofan waan gara birrii kanallee maali kanallee asii achi noofu maal tubade ka jedhuun gasseen malee wallahi osoo obboleessa kiyya ta'e gadi hin seenu osoo obboleessa kiyya ta'e nasiin ana biratti gatiin isaa qaaliidha waan ta'eef baatu uumame ka jedhu gad dhufee akkasin jechuu kiyyaaf ammoo dhiifama siin jedhaan ishee. Eenyu ka caalu hin jiru hundi kennaa wal qixa. Akkuma lallabutti osoo asirra baatee lallabdee atillee ijumaan alaalannis namni dhiifama namaan goone shayitaana namni waliin kan waliin lalle shayitaana kanarraa jedhanii gadatoomii dhuftee dhiifama gaafachuu qalbii nabsite dhuftee dhiifama gaafachuu keetti wallahi hedduu galatoomii galateeffadhu nuti keessattuu namni nama abdatu komata malee nama biraan komatu garuu hin jirtan deemee ganda dhaqee gandi sagalee naa ta'u saniif garuu hedduu isinitti kaanfadhe kan dhuftee immoo jecha keetiif dhiifama na gaafatte ni galatu nasriin birrii na nyaatee osoo hin ta'in miidiyaa guddaa qaba sagalee qabee fi wasaabidhaan obboleessa kiyya yoo namni si hordofu yookiin ana jala dhufuu dhabuu danda'a namni wanni ani bar isin sagalee naa taatan fotollee matasaan bichaa keenya arguu hin dandeettan garuu sababa ta'a ilmi namaa wanni isinitti aaruuf miidiyaa san irratti osoo na dhiyeessite daa'imni kun na argamuu danda'a. Namni si jala jiru ana jala hin jiru namni ana jala jiru si jala hin jiru waan rabbiin beekani jedhee sagalee qabee fi kadhachaa ture. Miidiyaan kun ka ummataati ummata of dura kaa'e inni ka ummataa eegate an ummata keessaa addaa hin gaafadha gaafii waan jedhu ummattansi. Ati dhuftee hagana dubbattee rakkoo keellee si ibsee waan jiru addaan si baasee dhiifama gaafachuu harkaan lafa qabattee marga jiidhaa qabattee rabbi si haa marga gogaa qabattee si haa gosu rabbi jettee siinqee qabattee si abaaraa turte naan jedhan an qubaayyuun qabu kunoo wallaahi. Ammallee si abarreessanii ani asumaanuu mana muutii qabadhu raadiyaa. Ani nama raadiyaan na taqabbalteedha raadiyaan nama bootaa na qabudha raadiyaan mana nama keellee seenuudha na beeyti yoo waan nama haasa'u raadiyaan na sofsiftu amma odoo isiin osseentee homaan turiin ati irraan dhufte waa'ee namatti hin dhiiftu dhugaa dubbachuu fi gaafa namichi sirraa si arrabsu sanii haati faatee anallee qalbii na cabsite an dhiifame isiin godhu. Haati faatee hedduu qalbiitti na cabsite. Ani beeloftus beela'uu baattus akkamittiin jimmaa na galchiti waan jedhu an dhugaadha si abaaroo san ta'in hedduu sitti zannanee jira. Akka dhageettummoo sharitti na godhaa fidaa jedhee jira. Warri si waraabanii viidiyoo kee gazaan si abaaruu argatan ol si abaasanii yoo si abaarellee sitti hin qabattu yoo eega si dhiisedha. Si abaaruu miti odoo danda'ee situ mayyuu mirga qaba. Maaliif obboleetti teeti haadha teeti ilmoon tiyya bicha miti. Ilma guddise ilma bara Ayilaandiin guddise uummata biyyaa kennee baran. Habibti ilma kuraalee guuree guddisetu har'a bahee biyya isinii eegaa bar toluu badullee ani silaa barka isin na kabajuu baay'taan booyu haayizoo shaan jechuu qabdan hangana isin kadhadhaa bar lubbuu barani akka keessanii aannanii fi maaliin ijoollee tiyyan guddifne wallahi kuraalee sibiila guuree ijoollee tiyyan addan bahee sibiila guuree guddise ka isin biratti kuburii qabu ture si abaaruu miti si tumuu qabaayyuu silaa. So ati hundaa fiti hayyuudha. Komii endinne umukaari komii endinne namoofi komatani nama kee komatte isilleen komii keen darbine okay baga komatte isin maana namni miidiyaa tiktookii kanarra oolu Kaaliditi ati hin beektu bar carqii qabee nu teessisan malee maraattuun qixaa. Amma isin waggallee gaabee kan wanni kun waggaa tokko atin dagatta isin gizee sammaan naan jette gizee san biyya dhufte baay'ee haasoftii yuunumaa yoo na bira mana banatte waan kanarraa haasoftu Kaalid isin jette bakka qaldiif jette mubarak musammaattu fuula saqaa qaba isa bira fidaanaan jette kanuma dubbattes waan birootti hin dabaltu gizee baay'ee mana banatte kan haasa'uu deemtiin dhoggaan gizee baay'ee jecha kanaan jedhin bakka eega wanni kun uumameen jedheeni amma immoo sun hunduu dabare
gaafa riskii mucaa keetillee jiraate mucaan keetillee gala isin mana komatte isin hin jenne miira biroo keessan galini أنا بر والله رابيات يا بر نمن بايته بر والله يسنن أرجع تمانة يجورا أنا ما مسكينة وان كم نتانا كون كا متان وانا جريتو يونا دفع كون كيسة تو جولة كره ليبيا كنا سيني دانغا وانو كنا بتهرلا ركتان كنا كنا متا كنا نجون جسه وما هذا وما ديسون بكوبايزا وين أمني ميديا كنا رسالة الدمية فرتا وسانو مي مقالدي تيجي مي خالدي مسانو كبدا ani gana jechuudha jira miti waamee kan na eeggata abu Khalid na eeggata Khalid gana na eeggata amma san keessa singiliidha kuno akkanatti taa'a guyyaa takka waa takka axxaaxamee hin wanni gara cabdeenaa yaatu kama waraana jiru sana achi baafadhitti aaree taaphaatu guddaa bar mucaan jabaa waan takka kuno hin jira miti akkana singilii taa'a sigalee jikaate kana raammoo maal godha jettiin mucaana jala raammoo maal godha jettiin yoo barbaadde garaan si dhiiseera kalaasa waan biraa isa osoo hin ta'in wallaahi sitti zannanee garamaan si dhiisee jira rabbiin rakkoo keessaa si hafuru biyya feetu san biyya badara osoo deemu bakki sammuun bakka yaadaniin hiddi yaadana hirdhate beettee yaad sanii fi ummu Khaliditi yoo na arrabsitelle yoo waan anjettelle wallahi an deebelle nama si arrabsuu miti an komentii kee jala gizeera dhufe waan an jedhu deebisa malee an takka waan an jedhanii dhagin arguyyuu hin dhaga'u jammaa bar sheerii kanaani ijoolleen kafna godhanii dafii kootti warroota kana ammaa jetta warra namaaf nama addaan diiguuf akkana siin jette jedhan kana maal jetta ani abbaan fedhe sheenilee waan dubbadhu dhufe ummu Khalid sirra laallu ati dhugaa qabda nama naan jiru malee hin balleessite nama naan jiru an garuu safuun cabsu nama naan rabsu booyuu qofa hojiin kiyya asirratti wallahi mee dhaqa viidiyoo kee ilaali yaa dhafate hojiin kiyya booyuu malee viidiyoo namaan bossatu waa'ee namaan haasa'u gastii namaan seenu bakka jireenyi kiyya booyuu mata'e bakka matbafaa dhiqaa booya meeshaa madaamii dhiqaa booya miknyaatuum ijoollee tiyya beelaan guddise waan ta'eef bakka akkatti dhabee hafuun barbaanne ati amma qoy amma yuulufe hin qabu nama kuma tokko dhibba lamatu jira ummu Khaliditi anka jedhu ati ijoollee tana waraana sigala giddiidhaan fudhatammoo kennitee kaatee dingaluu didan bakka isaan jiran hin beektumoo maal inni qoy wanni kun amma tareen qabu maal inni meena hikim osoo mana kan kee ta'een himu galatoominatti dhufuu keetillee fedduun si kabaja odoo qabaadhaa irra leenca sirra oofaa ayaasiizumna dhabuu situu karaa nuu baasee galatoomii waa hundaanuyyuu ati hayyuu teenna beekumaa si cunqursina malee ati kallacha keenna yoo aarruu yaani namni nama aarutti achi darbata wallahi ati mataa keenna galatoomii hedduu takkanaaf galatoominaaf jiraadhu si kabaja siin jaaladha waan aaree yookiin nama abdiirraa qabuunaan amma eegana gaafattee si himaa na dhageeffadhu ani ijoollee tiyya lamaa walitti